Wabarakaatuhu. Akkam nagayaa, fayyaa keessanii? Jirra jirtu, ilmaan Oromoo kan idil addunyaa kana irratti argamtan isinin jenna. Isinitti deddeebine, yaa'u haalichi keessa jirrullee rakkoodhaa, nullee isinumatti deddeebi'aa jirra. Silkilleen samirraa lafa dhayaa jira. ይቅርታ እንላቸዋለን እና silkiin kiyya caccabe, abbaan isaa bade. Halkan qixxee dhisiri jira. Silkiin lafa dha'ee, maalish maalish hin jenna, rakkoo nu mudate. Kun asitti ka argitan gurbaa haftaamii sanii, umriidhaan doktor mallee gadi, Mubaarakii gadi. Yoo mootuu carraan nu dura hangafa godhe. Amaan Huseeni abbaa ijoollee shaniiti, kan ulaalaa jiru nama 50 በጣም ያሳዝናል. Mee viidiyoo kana walii daddabarsaa, rabbi irraa argattanii dafaa walii daddabarsaa. Waan addaa wayii, waan isin eegganne, waan isin abdanne isinirraa dhabne. Sagalee qannasa gaa, warri mana keessa jirtan. Sagalee qannasa daqiiqaa. Sheek Abbaa Libbee. እና waan isin eegganne, waan isin abdanne isinirraa dhabne. Kanaaf እባካችሁ viidiyoo kana nu daddabarsaa. Bakka isin eeyne isin dhabne, waan abdanne isinirraa dhabne. Biyyi jirru biyya baqaati, ka guddisaa jirru ijoollee baay'eedha. Akkuma rabbiin nu kenne ijoollee afur guddisaa jirra, tokko hin deebi'ee, ka shafi'aa rabbi haa godhuufi. Kanaaf wooma san irratti maalifi kana hunda, hamma yoomitti silaa ga mucaan kun ilmaan kana facaasee baduuf immoo, haga maraatuuf immoo, haga ilmaan beelan dhumaniif immoo, haga waan maal akka eeydan, maal akka eeynuun nu dhibe, yaadan immootu dudubbannee faamuu diddanii. Kanaaf aannan adii tola waan jedhamu huma akkasii sanirra haasa'uu feena. Viidiyoo kana daddabarsa. Waan kooraa fuudhanii fardi beeke jedhani, rabbiin kadhattuu argattu nu haa godhu. Kanaaf asitti Abdiin jira, as Amaan jira, Asliin jira, Mubaarak jira, Reediin jira. Yoo zamashaan baay'inaan dhufnee yaada kenna wal gargaarree isinitti himachuuf dhufne. Kanaaf viidiyoo daddabarsa, namni irratti dhufa. Walumaa galatti dubbii haarawatti wanni kunooti daa'ima finnee isinit bochifnuuf hin jiru. Obboleessi keenya Amaan Hussein, akkuma yeroo darbe irra deddeebinee Feesbuukii kiyya ka gubate irratti, ka Mubaarak irratti, Yuutuubii Abdii Indamagee jedhu, karaa YouTube Tamam Hussein, karaa garaagaraatiin argitanii, Yuutuubii Mubaarak Shoo jedhu viidiyoo argitaniin, obboleessi keenya kuni abbaa ilmaan shaniiti. Ijoollee shan bakka tokko argate. Ilmoo shanii miti, ilmoo tokkooyyuu guddisuun hammam haga ulfaatu, lubbuu ofiituu jiraachisuun hammam haga ulfaatu namni biyya ormaa jiruun beeka. Keessattuu namni ilmaan qabdan hin beektanii. Kanaaf obboleessa keenya kana namni viidiyoo malaalee "Maashaa Allah, rabbi si haa guddisu, rabbi si haa guddisu" jedhee du'aayii godhuu malee, lakki, ilmoon tun ilmootiyya tee qofaa miti, humna keetii olii, mee hodhu bishaan hin bitiif, aannan hin bitiif namni jedheen haga ammaatitti hin jiru. Akka ilma Oromoo tokkottis, akka ilma Islaamaa tokkottis kuni nama gaddisiisa. Isinii galee, ijoollee shanan tana Oromoo kutaa 11 qofaa miti, just ilmaan Sikkoo Mandootu, just ijoolleen Baalee qoftu, Arsii nu gahaadha. Isinii galee, abbaan qabeenyaa tokkooyyuu gahaadha. Aboo mucaan nana sii ganaa xiqqaa, sii ganaa waa hedduu, ganaa utaaluu barbaadu, ganaa taphachuu barbaadu, ganaa waa meeqa barbaadu. Rabbi ilmaan kana sitti kenne, hoo tana tanaan godhiif, tana tanaan godhiif jedhee abbaan qabeenyaa tokko yoo of qabeef gahaadha. Ilmoo shanii, dhugaa rabbiititti, mootummaa yoo ta'e malee namni dhuunfaa sanuu biyya maqaa keessatti guddisuun baay'ee ulfaata. Yeroo darbe immootu namoonni baay'een gara Ameerikaa kana, Kanaadaa kanarraa hedduun naa dawwaltanii, hin gargaara warri naan jettan, warri maqaan irraa fudhattan, warri karaa ergamuun na gaafattan, ana Feesbuukiin kiyya hin gubate. Nama takka moo nama lama qofatuyyuu waan aannan hin bitu natti ergee, ansan immoo isaa kennee jira. Hagasii as warra narraa beellama naa seene, warra waadaa seene hunda isaa, warra inboxii naa barreessaa turan, Feesbuukiin kiyya waan gubateef waliin agarre. Irra deebisaan ijoolleen gaafa duraa maqaa keessan hin yaadadhu, isin hin beektanii, gaafa duraa mucaa san gargaaruu feena, haala kamiin gargaaruu feena naan jettan, akka carraa karaa ittiin gargaartan narraa fudhattan. An Feesbuukiin kiyya waan gubateef Kunoo fardis kunoo wanta illee kunoo jedha. Fardis kunoo maalillee kunoo akka jedhan sani silkii maa gad hin deemne. Kanatu rakkisee bas wanni utaalaa jiru. Dhiifama, namatu bilbilaa jira, silkiin utaalee. Kanaaf warri gaafa duraa akka itti gargaartan narraa fudhattan, feesbuukiin kiyya kan duraa hin gubatee, ani mucaa gaafa duraa san yookiin mucayyoo gaafa duraa san, obboleessa keenya abbaa ilmaan shanii gargaaruu fedha siin jedhe sanii jedhi keessan na dubbisi. Yoo ka ergitee karaa jiraatu taate, ani hin beeku, warra hawaalatittis yoo ergite, ka akkaawuntii narraa fuute, yoo akkaawuntii irratti illee ergite, an quban qabu, feesbuukii gubate waliin agarree. Warri biraan mootu gabaabumatti warri har'a dhufneefi mucaan kun ijoollee afur qaba. Ijoolleen arfan tuni guyyatti guyyaa lamafaatti haffaadan guddaan kun dhuma. Yoo xiqqaate xiqqaate ilmoo tokkotti guyyatti yeroo sadii, yeroo afur, yeroo shan jijjiiran. Mee ilmaan shanan kana guyyatti yeroo shan shan, afur afur yoo irraa jijjiiran isinuu tilmaama. Ilmoon tokkochi hagam fixa? Yoo lama ta'e, yoo sadi, afur ta'e hoo jechuudha. Wanni hundi darlaana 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 guyyatti fixa jechuudha. Kanaaf biyya baqaa kana keessatti baay'ee ulfaata. Dalagaan hin jiru. Yooma jiraatellee mootu akka itti gabbaataniitiin dalagan hin jiru. San qofaayyuu miti. Ijoolleen tunuu dalayduu barbaaddi. Walitti bootti. Hin beelofti. Nama umriitu ganaa akka keessan kana shabaaban ta'in malee nama waan garagaraa fedhan isinii galee. Kanaaf obboleewwan kiyya, innillee jaalatee namni shan hin dhalu. Erga ammootu argate alhamdulillah jedhee itti sabbareetiniin, wajjillee rakkadhu, wajjillee miidhamu, hin guddifadha, rabbi wayiifuu naa kenne, ilmoo shanii kana yoo wanta ta'e rabbi irraa na gaafata bammiloono. Anama akka mataa kiyyaatitti jaalatanii jibbitanii wanni isin na gootan hin jiru. Shanamma osoo jaartitti yoo ulfoofte ani guddisuu hin danda'u, mataa xashna jedhayu hin danda'u. Arrabni keessanuu natti ulfaata. Ilmoo shan irraa argadhee eessa geessa isinii galee? Eenyunuyyuu hin ulfaata isinii galee. Kanaaf ilmoo shan guddisanii guddisuun baay'ee ulfaata. Kanaaf obboleewwan kiyya, ilmoon mucaa kanaa ka isaa qofaa miti, keessan. Maqaaf jarri argatan malee humnaanuu hin danda'u. Lakki, kophaa guddifadha yoo jedhe hin danda'u, hin qabu humna akkasii. Humna ilmaan shan ittiin guddifatu hin qabu. Adamni garaa waan godhu, Oromoo tiyya, ilmaan keessan akka biyya yoo amma mucaan kun daa'ima osoo gatee badee hoo? Namni bar ilmoo takka gatee bada. Haati ilmoo takka gattee badaan jirtu, abbaan ilmoo takka gatee badaan jiru. Mucaan Oromoo tokko ilmaan shan gateetiin biraa bade, intalli Oromoo takka ilmaan shan argatanii gatee biraa bade yoo jedhan, akka sabaatti maqaan isin tuqama, akka gandaattis maqaan isin tuqama. Kanaaf hin beektan, biyyoota garaagaraa keessatti yeroo baay'ee namni ilmoo walitti argateetiin wal biraa bada. Biyya kana keessa meeqa jira? Biyya isin jirtan hunda keessan keessa meeqa jira? Amma biyya kana keessa ilmaan abbaan biraa badan baay'ee. Wallaahi wallaahi, ani isinitti sobu, ijoolleen as jiranii, nama osoo jaartiin humnaan itti ulfooftee, gaafa isiin dhaltee guyyaa lammataa xalayaa barreessee televizoona jala gaa'ee, asirraa konkolaataa qabatee Haswaan ga'ee, itti bilbilee TV jalaa waraqaa fuudhi jedhee, gizee isiin waraqaa fuutu, "Bakka lubbuu tiyya, baay'ee si jaaladha. An biyya baqaa keessaa ilmoo si wajjin guddisuu hin danda'u. An biyya galee jira, bye bye," nama jedheentu jira. Sobaa miti, dhugaadha. Warri Kaayiroo baay'een hin beekan kana. Nama yoo jaartiin itti ulfoofte xalayaa kaayetii deemee jira. Bade. Dhugaa lafa jirutti biyyoota biraa keessa hoo? Amma Su'uudii kana yoo fudhattan, biyyuma silaa riyaalatiin biyya dalagaan jiru miti. Nama meeqatu ilmaan ofii gatee, abbaan irratti haadharra gatee, haati mana dalagaati, mana adaana, mana guddisaasitti gatteetiin hin jirti. Wal hin beeynu. Itoophiyaa keessattuu meeqa gata? Meeqatu zubaalatti gata? Ajjeesee zubaalatti darbama isinii galee. Kanaaf osoo wanti kun hundi hin dhufne, wanti kun immoo rabbiin hin fidini, namni jaalatee ilmoo ofii hin gatu. Yoo rakkate akkam ta'a? Itti kadhachuu fa'a baay'ee achiin hafuun mala isinii galee. Yookiin haatuyyuu, "Abboon ilmoo xiqqoo tana maaltu diqaalaa isaa wajjin na rakkise kana, namicha ilmoo shan namatti dhalchu," jettee fa'aa baduun mala ijoollee xiqqoole. Yookiin gurbaan kun, "Anuu ilmoo xiqqoo maaltu wajjin nama jedhee gatuun mala isinii galee. Boodallee isinuma wajji rakkata. Maaliif jaalattee nurraan dhalanne? Rabbitu Oromoo godhee isa uume. Kanaaf ummanni Oromoo, wani nuti ilmaan kun ilmaan isaa qofaami, keessani wani nu jennuufi. Rabbitu obboleewwan keenya nurraa uume, isaanillee Rabbitu kenneef. Rakkoon jaraa rakkoo keenna, gammachuun jaraa gammachuu keenna. Maaliif teettanii ilaaltan? Maaliif hin gargaarre? Maaliif haga ammaa namuma aannan kaartoona takkaa bituuf dhabne, obboleewwan kiyya? Anna dhibaa barkana. Mee warri yookaan arsoomni qorsooma, mee dhiisi, akkuma Oromootittu arsoomni qorsooma, arsoomni wayyooma, arsoomni akkasi, Arsii yoo bishaan gaafatan aannan namaa qica warri yookaan jettan sun, ilmaan Sikkoo Mandoo, Arsii Bahaa, Arsii Dhihaa, Baale, ummanni hagana ga'u kun akkamitti ilmaan teessan haga beeloftee kanarratti yaatutti eeydan? Na dhibdanii bar. Yeroo tokko tokko haasawni kiyya isinitti hin galu, hin ta'u haasawni kiyya. Yoo dhugaa isinitti hima, namni kan dhugaan jaalatu, maaliif ilmaan keessan haga isaan beelan dhumanii eeydan? Kunoo ijoollee shani, ilmoo shan jechuun waan xiqqaa miti, waan mootummaanuu silaa gargaaru. Maal eeydanii? Qoy, akka gurbaan kun maraatu feetammoo, akka haati maraattu feetammoo, akka biyya kana keessatti beelan dhuman feetammoo, maaliif ilmaan keessan hin gargaaranedha gaafiidha kun? Amma kadhaayyuu miti bar. Waan kana namni jaalatee ilmoo shan hin argatu. Rabbi sitti kenna. Erga Rabbi fidee hoo maaliif hin guddifannee dhaba? Maaliif hin guddifanne? Mee comment godha. Maan guddifan? Kanallee hin dhukkube, Rabbi jalaa gargaara isin jechuu qabna. Ilmoo namaati. Rabbitu kenne, keeti guddifadhu. Osoo jarri barattee gaaf wayyoo gurgeette teenna, ilmaan teenna, ijoolleen tun Oromoodha jettanii bara. Yoo ammoo shanan kun, arfan kun bakka tokko Rabbi goree fi paayileetii wayii ta'an, saayintistii wayii ta'an, warri dura ittiin uf dhaabu isinuma. Warruma har'a yoo jarri xiqqoolee haffaalaa irraa jijjiirre, warruma jarri yoo jarri xiqqoolee aannan hin binneef kana jechuudha gaafas kan ittiin uf dhaabu. So bataam itti nama asaazana, na gaddisiisa akka mataa kiyyaatti. Lakkoofsa isaa gaafatu jira. Asuma irratti viidiyoo irratti comment irratti haa barreessan isaan, yookaan lakkoo anutti himaa. Isin comment irratti barreessaa. Lakkoofsa bilbilaa warri gaafattan ani isinitti himaa. Isin ammoo comment irratti barreessaa. Lakkoofsa amaan. Lakkoofsa amaan jechuudha, lakkoofsa mucaa. Warri lakkoofsa amaan gaafataa jirtan, duwwaa duwwaa 20. Isaan haa barreessan. Okay. 00 20 11 barreessaa isin, 00 20 11 24 53. Okay, kan lakkoofsa biraati. Ka imo WhatsApp qabu. 11 rame. 11. 52. 00 20 11 52. 79. 79. 57 33. Mee duwwaa duwwaa 20 20 52 52 79. 79. 57 33. 57 33. Comment irratti barreessaa warri lakkoofsa gaafattan. Amma comment irratti namoota hedduutu lakkoofsa gaafataa jira. Asli, itti fufi. Isin Lakkoofsa isin hidhaa jirra. So kanaafi Irra tokko meefiin godha. Hafuura baafannaa yoo. 11 meeqa? 11 52 52 79. 57. Jalaa bare. 33. Kunoo Muniiraa Jawaar Muhammad illee barreessiteerti amma jalatti. Okay, lakkoofsa mata duree isinii kaaya, rakkoo miti. Warri lakkoofsa qabatan qabattanii, warri lakkoofsa hin qabatin immootu maqaan Feesbuukii isallee kunoo pin isinii godhee jira. Suleyman kan jedhu kun baay'ee galatoomi. Lakkoofsi pin isinii ta'eera. Suleyman kan jedhu kun baay'ee galatoomi. Lakkoofsa pin isinii godheera. Kanaaf namoonni mucaa kana gargaaruu barbaadan, bira dhaabbachuu barbaadan, waan irra ol kaattan borullee Rabbi biraatti itti hafuura baafattan waan ta'eef sadaqaadha. Gara kaaniin obboleettii ta'e, obboleewwan kee, ilmaan kee guddifattee, gara kaaniin immootu boruuf siinqii ol kaatte waan ta'eef sadaqaadha. Kanaaf namni obboleessa keenya kana gargaaruu barbaadan lakkoofsi kunoo isinii maxxaneera. Feesbuukii Mubaarak irra hin jira. As jala hin jira. Booda immoo yoo irraa bahe gubbaarrallee isinii kaa'a. Kanaaf obboleewwan kiyya, biyyi jirru kun biyya baqaati. Baay'ee ulfaata jireenyi biyya kana keessatti. Akka itti jiru warruma as keessa jiru beeka. Warra yoo nu shakkitan immoo warra as keessaa baay'ee gaafadha. Kanaaf hin beektan yaadaan jedheetini amana. Kanaaf obboleewwan kiyya, waan dandeettu, homa dandeettaniin argite, faxaruma guyyaa tokko tokko yoo uf qabdee, mee ati ilma kee osoo yoo inni aannan dhabe siin jedhe, aannan mana jirre aannan siin jedhe, haga gabbaatee bittuufi akkam taata? Si galee, hunda caalaa haffaalallee rakkoo miti. Nutuuyyuu abboota keenya miti, nuhuu haffaalan hin guddanne. Rakkoo miti ka haffaalaa ofirrallee fincaa guddatan, mana keessatti illee fincaan haffaalan rakkoo miti, waajibaa miti, si galee. Garuu mootu biyya ormaa kana keessatti ilmoon zamana kana haffaalaa malee guddattu. Hunda caalaa fardiin maali? Waan nyaatanii, waan dhugani, ijoolleen tun diqqoole, daa'ima sabiyyiidha. Waan jajjabaa nyaatuu hin dandeettu. Qalbiin jaraa aannan rooba xixiqqoo tana fudhata. Aannan kana mootu bituun maallaqa nama gaafata. Biyya kana horiin hin jiru. Horiin biyya keessattuyyuu aannan dhabamee namni rakkataa jira. Kanaaf obboleewwan kiyya kan addunyaa kanatti argamtan, kan sagalee keenya kana dhageettan, waan qabdanii osoo hin tuffanne obboleessa keenya kana bira dhaabbadhaa. Warri akkaawuntii jettan immoo kunoo lakkoofsa isinii maxxansee jira. Sa'a ammaa kanarraa bilbilaa fi jabaadhuu, homaa miti, siif guddatanii, rabbi si haa guddisu jedhaani. Warri immootu irra hedduu bilbilaan cinquu. Amma rakkoo nama kenna kama kunoo ijoolleen shanii, tokko amrii ta'ee afurtu jira jennee isin agarsiifne kana, ijoollee meeqa akkasiidha? Gaafii poolisii san dhiisaa, rabbiiti jedhaati. Mucayyoon haati warraa isaa ilmaan shan garatti baataa turte, haga ammaa humna deeffan laaffattuudha. Isa tuuyyuu bakka haadhallee bu'ee ilmaan kana wajjin dhama'aa jira. Mucaan kun ilma abbeeraa as keessaa hin qabu, obboleettii as keessaa hin qabu, obboleettii as keessaa hin qabu, haati as hin jirtu, abbaan as hin jiru. Osoo biyya ofii keessatti ganda itti dhalatetti ilmaan kana argate, obboleettii jira, haadha jira, jaartii obboleessattu jira, aayye guddoo jira, maal maal waan akkasii kanatu takka takka irraa fuudhanii guddisanii. Biyya ormaa kana namuu akkuma itti bayu rakkoo garaagaraatiin biyya ofiitirraa kophaa baya. Yoo as dhufe yookiin ijoollee naannawaa argachuun malaa, akka Oromootti namni matama wal jala qabatee ijoollee biyyaatti waan akkasii jiraata malee, takka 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 namni obboleewwaniin biyya ormaa keessa waliin jiraatu. Kanaaf mucaan kun kophaa ofii baay'ee rakkoo hamaa keessa jira. Sa'aatii itti bilbilaayyuu kaasuu qabu. Namoonni baay'een natti mucaan bilbilan kaasuu akkasii jedhan. Mee ijoolleen kun yoo tokko boo'e, tun warra faa jiraatte wal kaasan hin beektan. Ijoolleen mana ollaatu yoo walitti dhufan akkam akka nama godhan sinii galee. Yoo afur rafaa, sadi rafaa jiraattee, tokko ka'eesu boo'e, tuwwan illee hin kaatu. Yoo inni kaanii aannan kennu kaantu boo'e, yoo inni kaanii aannan kennu kaantu boo'e. Bilbila yeroo kaasuu miti, yeroo hammaama dhaquu dhabama, yeroo rafuu dhabama. Ilmoo tokkocha wajjii namni guddisu sa'aatii ilmoon sun rafte eeggatee hojii shilim jedhee gizee isiin kaate ka'aa jechuu isinii galee. Ilmoon afurii kun immootuu fedhiin isaanii garagara, yaadni isaanii garagara, irribni yeroo tokko dhufuuf, isinii galee. Kanaaf baay'ee rakkoodha. Kanaaf yeroo bilbiltaniif wanni isinirraa eegamu homa dandeettanii bira dhaabbachuudha, isinii galee, homa akka aannanii kana bituu. Gaafin mataan dhukkubsinaati. Hello, assalaamu alaikum, addaan baafachuudhaaf. Ati abbaa ijoollee afurii sanii kuna waan akka kanas si gargaaruu barbaada. Akkaawuntii kee as kenni. Yoo akkaawuntii meemaa karaa kamiin si ergu kana kana jedhee isinitti himata. Barreessaa afaan miseejii kaayaa fi san booda karaa inni isinin jedhe irratti gargaara. Isin galee, kanaaf sa'a tokko, sa'a lamaa gadi itti haasoftu, ilmaan itti kaanii itti booyanii. Kanaaf baay'ee tokko ulfaata, haalichi baay'ee ulfaatadha. Wanni goonu hin jiru, kadhaa keessan dadhabne, maal goonaree, rakkanneetum isinitti dhufna. Anammoo osoo akka mataa kiyyaatitti waa qabaadhe, biyaansi biyaansi isinitti dhufee isinitti booyurra aannan torbaan tokkollee haa ta'u, baatii tokkollee haa ta'u, biteefi cal'isuu wayya. Garuu wanni godhu tokko hin jiru. Anuuti yaabuu biyya baqaa keessa jira, homaa godhuuf hin danda'u waan taateef, kophallee gargaaruu homaan godhuuf. Nama aannan guyyaa tokkoof lama kaartoona takka dhima bitaa fi firii 12 daldala takka dhima bitee keessan. Garuu namnummaan akka anaa kun yoo kabirallee aannan guyyaa lama sadii bitee, kabirallee kabirallee akkasi biteefi quuncee wal gargaartee arba hiiti waan jedhamu, ijoollee sana haguma jarri xiqqoo ol jabaatu, haguma jarri midhaan nyaatuu eegaltu, san booda gayyaatellee buskuuta homaama gandaa nyaattu. Gandi maaltu jiraamsi sira xiqqoo yoo waggama takka keettee miilaan deemuu eegalte, takka takkarra sinii galee. Maaliif homa akka buddeenaa kana nyaachisa? 200. Gara mana galchaa. Rabbi sirraa haa jaalatu jedhee. Ayyee, Umar keenya, galatoom. Rabbi irraa haa jaalatu. Kanaaf obboleewwan kiyya, homa dandeettani isinii galee. Homa dandeettani akkuma jarri waggaa tokko geettu ufaa qabnuufi isinii galee. Tole, akkaawuntii asii biraa fudhachuu dandeessaa, biraa fudhachuu dandeessaa, isaan kan fudhachuu dandeessaa. Ayyee, ayyee. Obboleessi keenya tokko hanga nama diraama 200 hin galchaafi jedhe, Rabbi isarra haa jaalatu. Kunoo akkanuma barbaada. Dirhaamuma 200, 200n kun guddaadha. Dirhaamuma 10 10, qarshiima 10 10, biyya jirtu, ka Ameerikaa jirtu doolaara 10 10, ka Su'uudii jirtu riyaaluma 10, ka Kuweetiin jirtu riyaaluma 10. Faxaruma guyyaa tokko birrii guddaa miti bar. Inni bar ijoollee tanaan millionaire ta'uu hin danda'u. Faxaruma guyyaa tokko yoo uf shawwaddeef jechuudha. Amma namni 500 na laalaa jiru, namni 720 olii gara kan Mubarak kiyyara na laalaa jiru kuni, osoo faxaruma guyyaa tokko tokko uf shawwadeef, ka ganaa viidiyoo kana dhageeffatu dhiisa. Wannummaan amma nu laalaa jiru kun osoo faxara guyyaa tokko tokko uf shawwadeefi sinii galee, ijoolleen kuni guyyaa 100 waan nyaattu argattee jechuudha. Maa hin caalayyuu malee 500 waggaa tokko argattee jechuudha warti ni gala. Garuu mootuu namni kenna waa laaluu malee waa kennuu hin beeku. Waa fudhachuu malee waa kennuu hin beeku. An kanatu yaaddoo natti ta'e yeroo baay'ee. Jara keenya, duniyaan tun hin dhumti. Hin dhuftis, hin dhumtillee. Waa kennuu kana haa barannu. Boruuf ol haa kaayannu. Ijoolleen tun ijoollee sabiyyiidha. Ijoolleen tun boru yookiin barattee biyya jijjiiruu dandeetti. Waan taatu hin beeknu isinii galee. Kanaaf ijoollee sabiyyii amma rakkoo nama gurguddaa osoo ta'e nama homaa miti. Nyaateera yoo du'ellee homaa miti. Osoo fayyaa Rabbi taate, yaa Rabbi fayyisi jenna. Rabbi uume gadi kenne. Rabbi si haa guddisu jechuun qofti mee maal godha yoo jarri waan jarri nyaatanii guddatan nuti hin godhin? Rabbi illee koo sababa argite walumarraa walii baasa isin galee. Afaan qofaan Rabbi isinii haa guddisu, Rabbi isa haa guddisu qabu osoo hin taane, amma ka barbaadamu ee dhugaadha, ka guddisu Rabbi. Garuu mootu sanuuyyuu Rabbi guddisuufu atillee sababa abbaa faati aannan itti kennuu qaban isinii galee. Akka baasee hin dalaganne namnummaan ilmoo si qabuuf hin jiru. Ee, gabbayanii dalagachuuf immootu namni ilmoo qabu hin jiru. Ilmoo xixiqqoo hagana geettu isaanuu afur hedduu ulfaata. Hundi keessan ni beektan. Takka iyyuu takka ani ilmoo takka qaba. Takkaan kun hedduu ulfaata. Afur dhiisaati. Afur kun takka yoo asii bootu tanatu asii bo'a. Tun yoo bootu wal jala boo'anii jechuudha afran. Kana qabdamoo, kana qabdamoo, kana qabdamee kam addaan qabdu beektu. Albira faayee guyyaa tokko biyya waan argee jechuudha. Kanaaf namni walii dubbannee ilma keenya keenya ka jedhu nama keenya tokko gargaaruun WhatsAppiin nan dalagaa. Maal jedhee akkasitti immoo hin beeku, garuu hedduu nama dhiba. Haalli Mubaarik Musammaa haasa'imee innis itti aansee asirraa waan dabalu waan haasa'u qaba. Ani hedduus haasa'uu hin danda'u. Maal, kanaaf duras haasa'ee jiraan YouTube irrattis asin dura. Ayyee. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jirra jirtuu, obboleewwan keenya biyya duniyaa irratti argamtanu? Baga nagaa taatan, baga jiraattanii, namuma jirutu waa argaa. Egaa waan dubbatamuu qabu hunda isaa asliin dubbatee fixeera. Wanni itti dabalu tokko ittiin hin jiraatu. Yoo waluma yaadachiisuu irra deebinee dhuma sagalee kee keessa jiraachuu qabaa jettanii sagalee kootiin dubbataara malee, wanni dubbatamu waan dubbatamu hunda asliin dubbateera. Wanni dabalamu tokko ittiin jiru waan asliin dubbateera jechuudha. Dhugaa Rabbii dubbachuudhaaf, akka Oromoo walii galaatti iyyuu lakkii bira dhaabannu wayii osoo itti dhagahame, akkuma sikkoo mandootu isaa miti, kan akka isaa 10 iyyuu keessummeessuu akkasiin dandeessanu an nan beeka, bareecheen beeka. Kanaaf obboleewwan keenya ilmaan Oromoo biyya addunyaatti argamtan, kan afaan Oromoo dhageessan hundi, obboleessa keenya bira dhaabachuu malee irra deddeebi'amee nan saalfadhe. Ofii kootii dhaqee argeera, mana isaa keessatti argeera. Dhugaa Rabbii dubbachuudhaaf, an amma ofii kootii yeroon mana keessa jiraadhu mana kutaa sadiin qabadhee jiraataa jira. Kutaa tokko anatu kafalata, kutaa tokko toofeedha, kutaa tokko immoo ergasii Abdusseedha. Amma immoo bakka Abdussee namni biraa bu'ee nama sadii taane, maatii sadii taanee wal gargaarree kaffalla. Sanuu gatiin mucaa sabiyyii of irraa hin qabaanneef. Dhugaa Rabbii dubbachuudhaaf, warri kan yeroo wanni isin itti himamu hin jiru. Nama mucaa sabiyyii qabu, an ofii kooti intalattii barana maraattee mucaa sabiyyii gatte sana, isiin iyyuu gaa maraatteetti jedhamee gatii maqaan nu waamame jennaan namni keenya hin baqata. Kan siin haasa'u kanuma nagaadhuma iddoo teessuu dhabdee sababii ilmoo qabdudha. Abbaan manaan sii gatee bade, akkuma asliin sila dubbate waan yaadachiise. Gatee badee jennaan kiraa manaa dhabde. Kiraa manaa kenneefii jennaan mana dhabde. Iddee meeqa dhaqe mana meeqa irra deeme nama teessu dhabe. Ilmoo erga argatti arganii laa nama mana maali iccitiin isin didaa jirtan fidi jettanii jennaan hin fide. Laa nama ilmoo qabu hin kireessu. Waan akkasiitu jira. Harki caalaa jechuudha. Namni nama ilmoo qabutti mana hin kireessu. Namoonni ilmoo qaban sirriitti beeku. Qobaa qabatanii jiraatu humna jaraatii ol jechuudha. Akka waan ilmooni yaani bineensa wayii taate waan akkasii fa'i jira baratamee jira biyya kana keessatti. Egaa hundinuu bor argatee argaa waan kana. Inni immoo ilmoo tokko tun ta'in afur argate. Tasuma namni wajjin jiraatu hin jiru jechuudha. Maaliif namni hojjetee bakkeedhaa dadhabee siin gala. Waca ijoollee hin danda'u, boo'icha ijoollee hin danda'u, hirribaa namni hirribni isa qabu. Kana kanaaf hin baqata. Kun beekamaadhuma. Nama tokko nama ilmoo qabu iyyuu ilaalee ka'ee yoo dikka ganda isaa ta'e yookiin immoo nama beeku wayii hin taane ofitti fuudhee daa'imni mana rabbashti, qalamiidhaan mana balleessiti, maal maal jedha yookiin Namni tokko immoo tokko yoo daa'ima isa biyyi taate hin rabbashti ni jedha. Mubaarik. Afur argatee inni immoo Afur jennaan waggaa waggaan isinitti hin Kophaa fakkaatu. isaa- Lakkuudha lakkuu yeroo takka dhageessanii nama kophaa isaa keessa immoo shan iddoo argate tokko biyyaa garaa deeme rabbiin nama shafaa gochiisu rabbi isaa haa godhu. Afur immoo amma harka jira jechuudha lakkuu bakka tokkotti shan argate. Alo. Nama kana wajjin immoo eenyu ta'a jettanii yaaddu? Nagaa. Kophaa isaa jira. Bambarsii sana irratti jechuudha. Asli dha. Abbaa isaa sana irratti kiraa manaa jira. Baay'ee. Kiraa manaa immoo kophaa isaa kaffaluun dirqamaa jechuudha. Dhugaa rabbii Baay'ee. dubbachuudhaaf namni dhagee ijoollee afur nama qabu bira yoo beekaa tola ta'e yoo kan beeku malee birrii kaffalee nama ijoollee afur Maal qabu biratti jettan mee yaadni keessan? Kanaaf namni ijoollee afur nama qabu biratti dhaqee kireeffatee galu hin jiru. Kun obboleessi keenya Tolaan bira jira. jalqaba rabbi sirraa jaalatu. Nama isi nama Eessa jirta? egaa inni jira haati manaa isaa jirti. Maayit? Tokko yoo ka'e tokko ciisaa tokko yoo ciise tokko ka'a. Kanaaf lamman jira Okey, biiziidha. bareeda. Yeroo Hawaasa jarri immoo Sumaalee naannoo keessan yoo jiraatte, yoo amaan ciise Amaan Hussein haati manaa jedhi, isaatii fi hawaasa nama Sumaaleetiin ergi. nama simbira hojjetu filatanii nama sin gargaaru. Hin qabu. Ilaala kaala. Eh? Ilaala nama dubartootatu iyyuu garaa laafee yeroo ijaazaa ba'e Ee, hawaasa guyyaa tokko dhaqee Sumaaleetiin argitee bira hirriba akka jarri rafanu gargaaraa jira malee jechuudha. Wallaahi silaa nama isa gargaaru Akkaawuntii nama kana akkaawuntii jara gargaaree yeroo jarri rafanu ijoollee sossobuu fi Yaa kennu booda qaxaruu fi qabna kaaya. WhatsApp. Kanaaf obboleewwan keenya yeroo kana isinii jennu nu gargaaruu dadhabnee yookiin immoo bira dhaabachuu dhiifnee isin warra biyya alaa jirtan lafa ammaaraa jirtu gargaaraa isinii jalaan jiru. Ofii keenya bira dhaabanneetu. Rabbitu nu arga. Ofii keenya bira dhaabannee kaanii bira dhaabadhaa. Alo. Wanti kun humna keenyaa oli. Biyyattii yaadadha. Nagaa Qaalittiin gara tokko jala. harka qalleettiidha. Ilmoo Fayyaa, sadii fayyaa. moo afur waan akkasii argattee an guddisuu hin danda'u jennaan galmaa'anii mootummaa gargaaraa ture. Sigalee waan akkasiitu jira. Asitti immoo biyya baqaa keessa jirra. Haati akkuma isin argitanii viidiyoo irratti argitaniitu maxxansinee irra kana biyya Bilbilli qaba isaati kana sidii gaasaa maxxansinee jirra. Haati qalloo sana ijoolleedha. Inni illee ofumaa isaatii quxisuu keenya quxisuu quxisuu keenyaati ijoolleedha. Ijoolleetu ijoollee hojii rakkataa jira. Kanaaf yaa hawaasa keenya kana sana jennee hiiknee isinitti himnu ilmoo tokko guddisuun akka inni kairoo keessatti jabaatu warri kairoo utuu beektanu callisuun keessani wal nu taasifsiiseera. Warreen biyya biraa jirtan immoo akkuma amma asliin dubbate gara lakkoofsa isaa isinii maxxansinee jirra kunoo komeetii irraa fudhadhaati bilbilaa jirtu maashaallah tabaarakallaa waan dandeessanii amma qabdanu bira nu dhaabadhaa isinii jechuu dhumne an kana isinii irratti dabale malee sagalee kun dabale malee waa tokko waan addaa hin dubbanne mee warri kaan immoo waan addaa qabaatan dubbatanu asliin dubbatee xumureera. Obboleewwan si keenya tokko Ameerikaa irraa ganama waan rabbi na dandeesseen ergaaf jedhee tokkollee amaan saahiba kiyya ture biyya kana wajjin turre ganama baga gammadinaa jedhini waan rabbi na dandeesse ganama ergaaf jedhe obboleessi kiyya ka hiriyyaan amaan ka Jarman irraa naa bilbilte ka Ameerikaa irraa bilbiltan galatooma waadaa seentan ganama mucaa biraan gahaa isiniin jenna. Innaa wanni jennu hin jiru ka jennu kanuma in ulfaata isinii galee baay'ee ulfaata mee isinummaanuu taa'aa laalaa baay'ee tokko ulfaatadha haalichi kanaaf waan dandeettaniin bira dhaabbadhaa obboleessa keenya gara sii jira jedhaani ilmaan isaa guddisaa Amma waraabaa wanni goonu hin jiru. Amma waraabaa jira. Dirqama nutti ta'ee tumaani malee namni jaalatee fuula namaan dhaabbatu jara keenya hin hifanne gizee hundaa yoo dubartan dhukkubsattu isin kadhachuu, yoo dhiirri dhukkubsattu isin kadhachuu, yoo jabaa dhukkubsattu isin kadhachuu, yoo laafan dhukkubsattu isin kadhachuu. Amma deemnee deemnee immoo karaa ilmaan xixiqqoo nu guddisaa ta'e isinitti dhufne isinii galee baay'ee tokko namni jaalatee miti. Ka fuula namaa dura dhaabbatu. Kanaaf obboleewwan kiyyaa waan dandeettaniin bira dhaabbadha. Obboleessa keenya kana ilmaan isaa guddisaa fi Rabbi haa guddisuu fi ka guddisu. Mee nama 11 akka fakkeenyaa godhannee galmeeffannee affeeraa dhumayyi galmeeffachuu nama 11 galmeeffanne akka manna ishaan uummata. Baay'ee obboleessa keenya galatoom. Mee qalamaa fi iskibirtoo nu fiditi. Dhuma 5,000 jilee dhuma 5,000 illee. Kunuun bilbilaa irraa waan ta'eef uummanni bilbiltaan mee mee bilbilaatii mooraalii nu ta'a mee mee. Mooraalii nu ta'a. Bilbilaa. Mee bilbilaa bilbiluma obboleessa keenya bilbilaa. Warri yookaan mucaa duraan kaasu jettan amma isin irraa kaafna. Sirraa kan namee bilbilaa mee daqiiqaa 11 fi Bilbilaa. isin keessummeessinaa bilbilaa yaada kennaa mee waadaa seenaatii uummataaf karaa banaa. Amma ijoolleen lamaa doolaara 50 50 namni sadii naan jiranii. Ammas bilbilameera. 50. Inni kun waatsaappiin hin kaasu. Warri waatsaappiin bilbilaa jirtan waatsaappiin hin kaasu. Sagalee nu kaa'a. Warri kaan daayirektii wal bilbilaa miti. Ija nu jabeessaa beekta. Mee nama 11. Nama 10 barbaadnaa mee namni 10 jalqabaa jechuudha. Reedi barreessi. Ayyee. Aloo, salaam alaikum. Sagalee kee afaan Maal? Ay, nama bilbilaa dha waatsaappiin. Een maqaan Ee kee? Mubaarak. Meeqa gargaaruu fete? Saudi Arabiyaa maqaan haa himamu maqaan haa himamu akka barbaadde. Garaa hin bareeda. Maasha Allah tabaarakallaa obboleettiin keenya ijoollee dhimmaati jetti riyaala 200 hiriyaa kooti hojii obboleettii kooti hojiin ganama akkaawuntii si galchitanii galchinaa jette qabi 200. Riyaala 200. Rabbi sirraa jaalatu. Rabbi sirraa haa jaalatu. Galatoomi. Nootii 200. barreessa agarsiisa isheeti. Nootii. Abshir 200. si kenne rabbumaa keenya hin guddifannaa hojii jirra. Hayyee riyaala 200 galatoomi obboleettii keenya. Bilbilaa mee namni 10. Namni kurnan tokko bilbilaa mee. Kurnan warra sahabota kurnan warra jannataa jedhamanii rabbii warra jannataa sina godhu mee namni 10 mee akka fakkeenyaa wayitti bilbilaati akkasuma waadaa nu seenaa isin eenna warra walirra bilbilaa. Maaliidhaan bilbila turan iddootti cufaa ture. South Africa bilbili gaama kunoo. Aloo. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Mubarak, Mubarak. Mubarak. Asliin galmeessaadha. Asli laayivii lamatti seenamee jira. Tokko kan kootiini tokko kan asliitiini. Rakkoon qabu baay'ee laayiviin wal bira jirra. Mee ayyee ayyee. Inni akkaawuntii mataa isaa hin qabu. Rakkoon qabu siif kenna. Siif kenna. Siif kenna kan inni jedhe irratti kennitaa rakkoon qabu. Amma immoo uummata waadaa galchisaa. Lakkoofsi qorophiin ta'ee jira jalatti. Nama danuutu bilbilaa jira waan ta'eef mee mee waadaa nu seeniiti rakkoon qabu deebiftee bilbiltee yookiin immoo lakkoofsa keetiin qabannee si dubbifna. Akka Naasir eenyu? Naasir Adam. Qabi. Hayyee. Naasir Adam meeqa jedhe? Meeqa nu waadaa seeta? Naasir Adam. Eessarraa jedhe? South Africa. South Africa irraa Naasir Adam meeqa? Dola meeqa? Irratti jette moo irratti bilbilan? Aloo. Naasir Adam. $50. Barreessi $50 Naasir Adam. $50. Hayyee egaa waatsaappiin nu dubbisuun ni isin gaa akkaawuntii ergi jedhiiti. Dhageessee? Hayyee galatoomi galatoomi jazaakallahu khairan. Hayyee egaa bilbila yeroo bilbilsanii kaatanii? Hayyee. Waalaikum Bilbila, salaam bilbila. warahmatullahi wabarakatuh. Kayrii dalagadha. Ilmaan keessan guddifadha. Bilbila. Galmeessaa jira. Ayyee. Sagalee asliin xiqqoo Sagalee laafee kaa dhageenye. Sagalee ol qabnee rakkoo sagalee ol qabna gaa abeebee live irra jirra sagalee ol qabnu. Asli jedhamti. Warri live irra Ayyee ayyee bilbiltan birrii maallaqa meeqa gargaaruu barbaaddaa eessarraayyii maqaan keenya inni galmeerra jira waan ta'eef. Hussein Ahmad. Eh? Pa, yuuroo 300 siin jedhee pa. Yuuroo 300 jechuun doolaara gara 400ti. Nama sadii nama sadii sin. Qoy qoy. Nama sadii yuuroo 300. Jazakallahu khairan. Ayyee akkaawuntii deebisaa nu gaafadhaa kaa. Akkaawuntii deebisaa nu gaafadhaa. Hawaala waan ta'eef asumatti himuu fi dandeessa. Lakkoofsa wajjin. Baay'ee. Sagalee bana waa qabda. Namatu nama walirra walirra bilbilaa jira. Halo. Halo halo. Masaannuur alhamdulillah. Yuuroo 300 doolaara 50 abbaan ijoollee yuuroo 300 ta'a Awurooppaa sun hawaalamaan gara gargaara gara qaba. Halo, sagalee ol qabe. Namatu walirra walirra. Silent ragaa silkii ati. Silent kennu. Silent akkasuma. Ayyee. Halo. Silent ragaa. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Jed. Ah. Oh, Arsenal akkam nagaami. Sirri si beekna. Ayyee Arsenal ki. Malis. Hawaala Sumaalee sooddu Dooriyaa. Hawaala Somaalee. Hawaala Sumaalee mataalla. Kanaada. Eh. Eh. Sii barreessa ayyee. Okay, Arsenal kiyya. Rabbi sirraa jaalatu. Hordoftoota kiyyaa kun kan dhaggeeffataa jirtan sagalee isaa Arsenal gobbati. Kanaadaa irraa ayyi namni isan beekne hin jiru. Arsenal. Akkamitti barata Arsenal? Ayyee ayyee Arsenaal keessa yalla. Halo dubbisi. Arsenal akkanatti? Halo halo nagaama sagalee ol qabnu. Gobba doolaara dhibba. Itti xiqqaate iyyuu. Waalaikum salaam sagalee ol qabu. Siin jechuun ta'ee jechuudha. Kameraa? Ayyee ayyee sagalee ol qabu. Ayyee. Halo. Ayyee eenyu jedhamtaa eessarraa? Okay. Ayyee. Eenyu doolaara meeqa? Riyaala. Riyaal. Riyaala Dhibba meeqa sadii. waatuma? 300 riyaala 300. Ayyee egaa deebiitii akkaawuntii gaafachuun dagatini siif ergina inshaallah. Ayyee Itoophiyaadha. Suudii akka yeroo Itoophiyaadha. Malee asirraa wala Somaaliif namni nuti jedhamu. 300. Eh halo. Ayyee. Riyaala. Abeet. Aha. Kabiraa? Sadaqadha. Dubaay, Kuweetoo. Ayyee. Warri Dubaay, warri Kuweet hin jiru. Ayyee. Ameerikaa, Kanaadaa, kana qofa bilbilaa yaa gamma. Saudi Arabiyaa, South Africa, South Africa. Awurooppaa, Kanaadaa, Saudi Arabiyaa gamma sadarkaa qaqqaba. Namni wayii ammas barree jinee 1000 jetti. Sirree Ijiptii. maqaa himte moo akkasuma qaba. Rabbi sirraa Anu jaalatu. watti qabi rakkoo qabu. Anu watti qabi. Kaayiroo irraa jedhamu. Halo. Maqaa kootiin galmaa'u miti? Kaayiroo ta'e. Siriidha. Rabbi sirraa jaalatu. Warra ijoollee warra as keessa jiran akka dubartootaatti waan ta'e ta'e goona jedhanii 1000. Ayyee galatoome rabbi sirraa jaallattu. Masmara gadhiisi gaa yallaa. Rabbi sirraa jaalatu. Halo. Obboleettii Mubaarak jinee 1000 jettee. Halo. Kana keessa shamarran biyya kana oman. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sagalee ol qabnu noo yooma. Jarri Mee iyyaa. callu mee nurraa hausaa kaa. Asii dhaggeeffanna hausaa nurraa. Halo. Ayyee sagalee ol qabee jira. Ayyee eessarraayyii Sumayyaa natti fakkaata. Sumayyaa barreessi. Barreessi Sumayyaa. Amiin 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 amiin. Sumayyaa meeqa? Sumayyaa meeqa gargaarta? Meeqa gargaarta? 200. Riyaala 200. Suudiidha? Rabbi sirraa jaallatu. Ayyi akka Akkaawwantii WhatsApp irra WhatsApp si Ijoollee erge. Saudiitii jennaan tu guruppii xiqqoo ijaarre immoo caala. Bareedaadha sunis garuu akkaawuntiin sun jira kabaname bara biyyatti. Bareeda amma fakkeenyaaf uummanni kun deebi'ee yoo bilbile amaanoo fi ijoollee bira jiraata. Si galee guruppii xiqqoo ijaaru. WhatsApp sagalee naa Sagalee akkaan. Sagalee kaanu. Ayyee WhatsAppiidhaan Namoonni asirraa hordofaa jirtan yeroo mallaqa erguu barbaadan sagalee qofa ka'a kallattiidhaan. Bilbiluu yaada dhiyeessuu koomentii hin Asli jira, barbaachisu. Mubarak nan jira, Amaan jira, si galee mese WhatsApp koo sirra jira miti kan asli illee siin dabala, kan Amaan illee siin dabala, sadan keenya jiru dubbisuu dandeessa. Isa bira immoo amaanaa yeroo nu biraanis ta'e isa biraan geessan waraqata hunduma keenyatti argitu rakkoon qabu. Kaameraa dawwala. Bakka. Ayyee, bilbilaa gaa, bilbilaa. Sumayyaa ta'e bakka ciao. Ciao. Shamarran kaayiroo waan dawwal. Asirratti. Asirratti waan beeksisuu barbaadu tokko namoonni yeroo bilbiltan Ayyee, bilbilaan. nama baay'eetu isa gargaaruu barbaada waan ta'eef bilbila haasaa yoo ooltan biizii godhan. Namni kun ilmoo Bilbila sa'aatii bilbila muraasa bilbila. bilbila. Bilbila ka ammallee dafa. Takkaa siif Rakkoo nama salphannee kennaa beeknu, ta'utti salphannee. bilbilan sa'a tokko si haasofsiisan si gargaaruuf sa'aatii kaan keessummeessee kaan dhiisee ilmoo ofiitti guddifatu Ayyee. namni hin qabu. Eenyu dawwala? Gabaabsitanii yaada rabbiif Aloo. gargaartan waan ta'eef muraasa irraa haasa'u. Alo. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ol kaasa sagalee. Eessa irraayi? Sagalee ol qabu? Ol qabi. Sagalee ol qabu? Gargaara waan ta'eef. Namni gargaarsaaf barnoo jettan. Sagalee kiyya waliin qabinii jette ayyee. Ayyee. Himadhu. Rehima Waarsaa. Rehima Waarsaa. Meeqa? Saudi Arabiyaa riyaala 200. Ayyee galatoomi jazakallahu khairan. Galatoomii rabbi bakka hin si hawwatu. Gurraacha koo assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hundi keessan iyyuu isin jette. Si jaalladha. Ayyee. Si jaalladha isin jedhanii dooktarri afaan isaaniitiin. Aloo. Waalaikum assalaam warahmatullahi 200. Rahiima rabbi sirraa jaalladha. Sagalee ol qabnu liibii irra jirre kanaaf. Ayyee sagalee ol qabne irraa dubbadhu. Eessa irraayyii meeqa si galmeessinu maqaan eenyunni? Saudi Arabiyaa. Maqaan kee hoo? 300 maqaan hoo maashaallah. Hussein Maammaa Haroo. Ayyee barreessi. Mamma riyaala. 300. Ayyee jazaakallahu khairan waatsaappiidhaan yookiin immoodhaan akkaawuntii naa kennaa jedheetiin nu dubbisi. Okay, namni biraa dawwala. Hussein kenna gara. Bilbilaa bilbilaa bilbilaa. Warri Suudii sadarkaa qabeera Warri maashaallah lakkoofsa hanga ammaatti Dubaay hin jiru. Yaa ummata Kuwait hin Saudii jiru. kanaafan illee halkanii guyyaa ummata Saudii ummata Saudii jedhee iyyuu kanaaf Duraan warri ummata ofiisaatii rakkoo keessa dhaabatee rakkoo namaatii cinqamu wallaahi akka waan filatamee wayii Saudii geeffame kaamiti uummanni kun. Ani amma warra Dubaay irraa dubbadhaa beekta warra Dubaay sa'a kanarra fa rakkoo sani malee Dubaay hin durfamu tasallee beekta. Sa'aan kun isaan bira no dhuguma. Warri Sa'a Dubaay waa fudhachuu malee waa kennuu hin beeku. warri Dubaay hin kennaa gargaarsa irratti moo tokko faa beeku Dubaay. Dhiisaa isin duriyyee magaalaa keessaa laalina. Shamarran Dubaay goomasiidha. Kan hin jedhe ilaamee amma uummanni kun bilbilaa jira. Mee uummata namni sadan tokko mee guruppii ijaarru tu guruppii ijaarre. WhatsAppii amma godha rakkoon qabu amma guruppii ijaaraa jira. Yalla guruppiitti seenaa guruppiitti seenaa guruppiitti seenaa. Ayiwaa. Ayyee. Deebisi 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 guruppii ijaaraa. La WhatsAppii la guruppiin ijaaraa. Guruppii ijaaraa irra maaliif warra jiru maa inni maa shantaaniyyi admiinii godhannee keessaa taran warra rabbana WhatsAppii dha. WhatsAppii dha. Yeroo WhatsAppii kee. Kana miti. Akkana goonee WhatsApp ijaaranii namni achirra seenuu yaan bilbila yoo taate akka ganamaa tun dhumatu. Numatu kanannaan guruppii isin ijaaraa irra obsaa. Indee kamisa namni ijaaraa Guruppii isin ijaaraa jirra. Warri waadaa seenan illee koottaa. Mata duree isin isin kenna. Guyyaan guyyaa du'aa hidhisanuu. Seenee miti. Asliinoo maal jettee qabatte? Moo gurraacha jettee qabatte rakkoon kun. Asli onnee saba. WhatsAppiin guruupiin ijaaramaa jira. Kallattiin guruupii san join gootanii seentanii liinkii asirratti pin isiniif haa godhanii. Kallattiidhaan namoonni barbaadan gargaaruu dandeessanii. Namni keenya beektaa kan gargaaru jaala. Warri waadaa seenellee achirraan seentanii akkaawuntii fudhattanii akkasuma gara gara garaatiin erguu dandeessan. Namoonni akka tasaa biyya kana illee nama qaboo jiraate. Abu Mu'az. Qaadir. Wallahi. Nan beeka lakkoofsa. Maal hin dalageessa? Guruppii isin hidheerra. WhatsApp kooliin biyya kana hin dalagu. Skype fayyadamnu iyyuu durii ture. Guruppiin isin hidhameera kunoo linkiin as jala isin kaa'ama. Koloteetti na ta'in as bayaa sa'i. Yaa booddee jijjiirraa dhiifama ishee. Maal? Booddee jijjiirraa. Rakkoon qabu yaa kiyya. Akkanuma adda baafatuuf. Garee 100 jiraati garee akkana. Akkanuma adda baafatu. Allahu akbar. Guruppii. Garee sitingin. Guruppichaa. Liinkii amma share godhe jalatti pin goona. Asli. Amma liinkii share godhe. Koi koi komentii irratti erga. Koomentii irratti pin godhi asillee pin godhi. Koomantii irratti hin tuqamu liinkiin jedhe. Laa rakkoo Hin qabaate. tuqamu. Yeroo irraa ba'e malee. Wallahi. Yeroo rabaa hin tuqamaa. Maarree. Ammaaf hin tuqamu koomantii irratti. Tuqamu? Akkas taanaan egaa. Koi egaa asli. Bilbila kee qoyaati amma si taasii. Ani dhekee kan iyyaati immoo fuuta bilbila kee. Haa dubbadha jalatti. Jibii rabaa oofete moo? Lakki hin ba'u. Dawwalaa kaa. Dawwalamaa jira qoyi. Dawwalamaa jira irra cufamaadha. Pin godha suma. Mee. Gadda irratti. Kana malaa godhu wattu jaaloo akkas. WhatsAppiin kaasi kun. Asbur asbur. Na kana godhi Alo. godhi as ilaali akkanuma godhi uloo Alo. uloo pin. Ayyee. Asli. Yalla guruppii hidhi. Guruppiin hidhamee jira kunoo meemee laayikii turoobsaa gaa guruppiitti. Laayikii turoobsaa guruppii alatti. Guruppiin hidhameera itti seenaa. Guruppiin hidhamee jira komentii irratti pin sinii godhee jira asli godhe atis. Irraa baay'oo. Laa walakkaa nu tuttee irraa baatee deebita. Keessa wata gara. Yeroo irraa irraa laayiviin dhume. Warreen feesbuukii kootiin hordofaa jirtanu kunoo liinkii isinii maxxansee jira komentii jalatti tuqaati seenaa eessayyuu jiraadhaa seenaa waadaaduu seenaa. Aloo. Sheeriin hin jiru. Piinii sana osoo godhuu baate lakkoofsatu badamee ta'a. Aloo. Lakkoofsi rakkoo qabu isa achii wayyaa. Aloo seena namni. Aloo aloo. Sagalee kee osii qabu. Waalaikum salaam. Yoo eeyyamta sagalee ol qabu. Linkii maan buuramne bo. Bu'aati adimiin waan hin taane. Maal jettee? Adimiin yoo ta'e liinkii godhuu dandeettu. Doktor. Ayyee sagalee kee ol qabu eenyu jedhamtaa eessarraayyii maal waadaanuu seenta. Piin gochuun bari. Silkiin kiyya maal ta'e? Argaa. Waan biraatti. Namni hedduu seenaatii jira. Maasha Allah obboleettii akiraa akkasiin jettee rabbi baga gammaddee abshir ilmaan kee ilmaan keenya Amiin. riyaala 500 jettee riyaala 500 aywa riyaala 500 asli obboleettii akiraa jedhi qabi riyaala 500 ayyee Obboleettiin akiraa riyaala 500 jettee? Liinkii tunuu feesbuukii irraa bahin Kunoo isin. Tuqii seeniitii achirratti galmaa'ii achirratti waraqaa nuuf fidda. Riyaala 500 obboleettii akiraa kunoo guruppiin isin ijaarameera. Guruppii kanaan seenaa waan dandeettan achi keessatti hirmaadhaa. Akka goonu boola bifa. Amma goonu nama hedduutu galmaa jira maashaallah akka fedhiin keessan akkasiin gargaaruudhaaf fedhii qabdanu nutti mul'iftanii jirtu. Haloo. Waalaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayyee baga rabbi si gammachiisin jedheera ayyee galatoomi gaarii. Eessarraa eenyu jedhamtaa mee hagam si galmeessinu? Jarmaniidha garuu nama waliin ergu barbaada. Ani birri biyya sanii 1000 erga. Jiree 1000 barreessi. Ayyee Baay'ee rabbi rabbi sirraa sirraa jaallatu. Jarman Akkaataa isaa bilbilii nu gaafadhu si himna. Yookaan immoo WhatsAppii groupiin ijaaramee jira Facebookii keenya jala. Kan asii daawwataa turte yookiin immoo kan Mubaarak daawwataa turte lama keessaa tokko linkii isaa maxxansinaa ammuma live dhaabnee gara sanaan itti seenaa achi keessatti dubbanna uummata. Yeroo 50 Malee bakka. barreessa isaa. Akka goonu. Egaan hordoftoota keenya live guyyaa hadhaa asumatti goolabuu dirqamneerra. Warri bilbilaa jirtan nu galatoomaa, bilbila keessan hin dhaabinaa, hin galmeessinaa live cufnus. Amma live kanarraa baanee garee gargaarsa warri hin argine, warri commentii jalatti argaa hin jirre, qobaanumatti isinii maxxansinaa. Asliin isin maxxansaa, warri aslii hordofaa jirtan, warri Mubaarakii hordofaa jirtan isinii maxxansinaa. Garee sana linkii isaa tuquudhaan seentanii warri hubannoo hin qabnes dhufee callisee akka nama boollatti galu jechuudha, deemaa dhaqee boollatti galu. WhatsAppiin kun gannama fudhatti waan ta'eef yoo diqqa seene karaa harkaan gatinaa. Garee maalii toonni jedhe, maal seetee galte, maal maal jechuun hin barbaachisu, haasaan tokko hin barbaachisu. Rabbumaa jennee itti wal geenyee du'aa kadhannee obboleessa keenya waan qabnu bira dhaabannee wal eebbifnee wal biraa deemna jechuudha. Akka aadaa keenya duriitti, isa akka aadaa sammaa miti, fashionii sammaa intinaa namuu miti jechuudha. Bilbila keenyatti fuuna gara kootiin nagaatti bulaa.